Maraataa dur kitaaba qara'ee maraata. Amma biyya himuun fedhu ani namni achii as jira natti aarani. An nama aarsuu hin danda'u babaa kiyya. Ni qaraana nuti maraataan kun ganamuu karaa kana dabra hoggaa nuti qaraanu. Guyyaa tokko qaban bira dubbii kadhata maraataa ajaa'ibaati immoo jedhan subhaanallah. Namni maraatu kun irra hedduun isaa nama aqlii hisaaba irra qabu jedhanii beeku. Namni doobbanni uumuu maraatu jedhanii bara. Namni nama aqlii hamtuu qabuutu maraata jedhan. Namtichi sun nama akkasii jedhan. Darasaa nuun jee kirbannuu qara'u hooyi jennee. Jimaa keessa tetteenya qaraara nuti. Gaaddisni keenya uu jimaadha. Gaaddisni nuti jala teenyee naahwii qaraanu jimaa. Isin bar darasaa yoo maraattan malee kunuu haraamani jettanii nuun jee. Waan namtichi akkam seete takkaa ani waan akkasii aqlii qabu rabbiin agarsiisa. Rabbi aqlii irraa fudhate. Isin bar fayyaan qabdanii kunuu haraamani jettanii nuun jee. Yookaan karaan kullu muskiriin jeen halaalun nuun jee gam. Silaa maal jedhamuu qabu? Laa shuuf hin maraanne yoo jedhanii maran diisu. Kullu muskiriin haraamun jechuun nuti silaa isa jechisiisuu deemnu san kullu muskiriin jennaan halaalun nuun jee. Yoo akka namtichi sanii godhuu deemtan malee adaba keessa mul'ata. Ayyan kaana masdaru haadha sharaab bakkiti dhugaatiin tun irraa dhufte biyyuma fedhe haa ta'u. Bakka fedhe irraa haa dhuftu. Masii galee waan fedhe irraa haa tolfamtu. Inaba, timira, garbuu waan fedhe irraa haa tolfamtu. Waan nuti wanni laallu wanni sun sakraansa moo hin sakraanu. Ganallee ati wanni. Dhugaatii adda addaa biyya fi hogga gaama dhugaatiin haraam godhamte nabi gaafatu seene sahaabaan biyyoota adda addaa hogga deema yaa ergamaa rabbi biyya teenya dhugaatii akkanaa takkaa jira akkana dhugamti nama sakraansitii jedhaniin gaafiin gaafatamu kanatu. Dhugaatiin sun aqlii namaa ni jirjiirti. Masii galee kana gaafata. Achirra dhaabbatanii deebisaa kennaniif. Waan fedhe irraa haa tolfamtu. Fa'aan Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كل شراب أسكر فهو حرام. Cufti dhugaatii sammuu namaa jirjiirte haraama. Asii galee amma kuni waan hiikameen dhumne lafa kaaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan nuti waan guyyaa keessaa nutti as ba'u hunda bakka irratti madaaluu qabna. Sakraansa moo hin sakraansu? Aaya xiqqoo waanuma qaba jennaan kanuma kanumaa isa. Karaa kee qabi jechuudha. Masii galee kana lafa kaaya.